አሊ ቢራ ለኛ ያው icon ኣችን ነው። አሊ ቢራን brand Oromoo, icon Oromooti። ከልጅነቴ ጀምሮ የማውቀው የኢትዮጵያ ብርቅዬ ልጅ ነው። አሊ ቢራ የኢትዮጵያ ብቻ የአፍሪካ ብርቅዬ ልጅ ነውና። Ali Birraan anaa fi daawwitii saba keenyaati. Daawwitii Afrikaati. Barsiisaa kooti, abbaa kooti. Kana'uu jabaadheetuman jedhe malee jecha isa ibsuudhaaf. ልጅ ሆነህ እንደ አሊ ቢራ መሆን ትፈልጋለህ። አሁንም እንደ አሊ ቢራ መሆን ትፈልጋለህ። አድገህም እያደግክም እንደ አሊ ቢራ መሆን ትፈልጋለህ። አሊ ቢራ ያለበትን ደረጃና የሙዚቃ እውቀት፣ የሙዚቃ አረዳድ፣ በአጠቃላይ የ life style ኡን የአሊ ቢራን ስታየው የምትመኘውና ከ role model ም አልፈህ እንዲህ አይነት ሰው ብሆን ብለህ የምትመኘው አይነት ሰው ነው አሊ ቢራ። Waan baay'een irraa bare, gaarii ta'uu, nama kabajuu, fageessanii yaaduu. Anaaf Alii Birraa waa hunda jechuun hin dandaya. Akka artiittistis, akka nama seenaa qabu, akka gootaattis goota keenya. Ali Birraan waan itti madaalluu fi waa'ee isaa waan kana jennee irraa haasofnu hedduurraa dhibamna. Maaliif wanni jechi silaa isa madaalu waan hin jirreef jecha. Nama Itoophiyaa keessaa miti, Afrikaa keessatti namni akkasaa hin jirre, nama afaan saddeet dubbatu, nama afaan torbaan wallise, nama sabaaf sablammii walitti qabe, duudhaa Oromummaadhaa. Falmataa keenya, qabsaawaa keenya, goota keenya ta'uudha isa beeyna. Ali Birraa akkaataa itti ibsinu baay'ee rakkisaadha. Ali Birraan muuziqeessaadha, composer iidha, weellisaadha, yeedaloo jalqabaa waan jettuu hin dandeessu, garuu Rabbi waan nuuf kenne, kennaa Rabbi uummata kanaaf nuu kenne medheen fudhadha. Goota, qabsaawaa, jaalalaanis ta'e, tajaajilaanis ta'e, sirba qabsootiinis ta'e, nama dandeettii Rabbi uumaan kenneef yadaleessuu fi ammayyeessuu irrattis nama ni qabna jennu keessaa tokko. Alii Birraarraa namummaa baradhe. Namummaan immoo waa hundaa oli. Nama taateeti kan waa hunda taatu, kan Oromoos taatu, kan weellisaas taatu, kan waa hunda taatu, base iin nama. Namummaarraa baradhe Alii Birraa.